yaa afaan oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. Kitaaba furaa afaan oromoo. yaa afaan oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. Ani biyya Misra gaafan jiru wannin arge madrasaa takkaa jira madrasatul alsun jedhanii madrasaa afaanii jechuudha. Achi keessa ka jiru kan akka afaan amaaraa duuba nun afaan bal'aan biyya keessa jiru akkamitti itti seenuu dhabee jedhee gaafannaan afaan oromoo qubeen qabu afaan qubee qabu malee asin seenuu jedhan. Akkasittan gaakirraa afaan oromoo kanaaf qubee kaayuu jalqabee karaa hedduu tattaafata guddaa godhe dura afaan arabaatiin odoon akkatti kanatti jiru Soomaaleen afaan isiitiif qubee keesse anis qubee isaanis kana maddii deemetuman qubee haaya afaan oromootiif qubee afaan oromoo sana manaatu godhe namootu itti fayyadama qubee saniin waa hedduu katabuu barreessuu keessattuu tafsiira qur'aanaa kan raadiyoo nama qilchuu irraa gallachisu san harfi oromoodha saniin furaa afaan oromoo kan jedhu katabeen jira. Lolli gaafa san biyya Somaalee fi Amaara jidduu jiraatu ture. Mangistii Somaaleetti himee kanaan durallee afaan oromoo isintu raadiyoona seensise. Uummanni oromoodha afaan fi katabuudhaaf tattaafatti jira. Mee kitaaba furaa afaan oromoo jedhu kanin an tolche kana muxabbaadha ol ergaan jedheen biyya sanitti akkasitti xabba'anii biyya Itoophiyaatti Hararitti ol ergan. Haa ta'u kitaaba furaa afaan oromoo jedhu agarraan oromoo dhaga'ullee feenu oromoo nuti dirree waraana finne asitti Maqdishoo keessatti Sheekh Rashaad jiraachisa akka kitaaba san gubdanii nama allafellee nu ajjeeftan duubaan waraane jedhanii Ziyaaditti himan. Yoo kitaaba san gubuu baattee nama san ajjeesuu baatte ashkarri kiyya ati deemi lolanii na himani duuba waan ashkarri kiyya lola dhaab akkamitti itti na seensiftan jedhee natti erge. Waa kan qabuun jedheenan mee jara san gaafadhuun jedheen Somaalee arrabsa Amaara Faarsaatii gaafadhuun jedheen gaafa isaan deebi'an. Wanni keessa jiru hin jiru gubbaa sana jiraa jedhaniin maqaa daftararra gubbaadhaan katabame kana jibbina malee keessa homaan jiran jedhaniin Amaaran Faarsu Somaaleen arrabsu jedhanii akkasitti hayaa isinii jirjiiranii jedhee Salaat Qaasim jedhanii tokko jira raadiyoo gaafa sana hakamu Abdusalaat Qaasim jedhanii bakka kitaaba maxxansu geesse deebisii hunda isaati maqaa kana jirjiire maaliin katabe afaan Somaalee abboo afaan abboo irra tokko malfadhaan jedheen bakka tana wannin akka gaariitti qaqqabee laale uummanni nu feene akka qubee takka uummanni oromoo qabaatuun akka garteetiin waan isaanitti ulfaatu takka taate. Ani maalin jekka garaa kiyyatti odoo afaan shayxaanallee jedhani akka uummanni oromoo qubee takka irratti walii galu godhuun oolu jedheetan muradhee jira. Duuba Abdusalaat Qaasim maqaa lamaanirraa maqaa Somaalee irraa darbee afaan abboo jedhe akkasitti furaa afaan abbootti jirjiiran. Fuunee gaafa bakka kitaaba maxxansututti deebifne warri maqaa san keessa dalagu kitaabni itti maxxanfame alaa kana irraa buqqifataniiti ni bareeda. Habiraa itti tolchan. Warri bicha keessa dalagu hundinuu walitti qabateeti ijoollee isaatiif kitaabatti maxxansuu jecha irraa borummaa hoggaa magaalaa tana hoggaa argan namni gad deemus furaa afaan oromoo maajja daftara isaanitti maxxansaniifi sheekhiin jenne inumaa waan ati jirjiire ati jette san dhiiseti kunoo magaalaa keessa olii gab furaa afaan oromoo facaase ashkaranatti erginaan ani hin facaafne warakki keessa dalaguutu irraa buqqifatee itti maxxanfatame kuni daragaatiyyaa mitiin jedhe maaliif Somaaleen buqqiftee daftara ijoollee ifitti maaliif goote wanni gooteef gama tokkoon gurbaa dardara jabaa waraana harkaa qabu mukatti eeggatu gama kaanin intala takka gaarota mishingaa matarra kaayatte agaada aananii harkarra raafatte mudhii siidhaa qal'oo sabbataan hidhatte halaalaa si laallan ijjitoo bololti jedhu gurbaan sun
dardarticha kanaatu barogaa isii ganda siidhaa keessa deemtu argee akkanatti hawwee fi bar siin hoggaala akkan laalan intala Somaalee kanaaf jecha gaa Somaaleen jaalattee biyya hunda waliin gaan akkanatti maqaan Oromoo hun keessaa hafe jechuudha. Faan kanaa jecha hoggaa meeqaatam du'uu gahe alhamdulillahi amma gandu illeedhaa qalbii takkaanin du'a. Wanni rabbiin je'een oolamu harfii kana birree baasuun akkuman afaan Oromoo kana raadiyoona seensisee afaan kun raadiyoona hin cabsu jecha mirkaneessisanitti Oromoon akka qubee takka ta irratti walii galan ta Oromoo tan jedhamtu san akka godhattu sanillee alhamdulillah rabbiin na milkeesse ummanni keenya har'a qubee teenya jedhanii qubee ni qabna jedhanii dhaaddatuu qaban biyya alattillee biyya keessattillee. Kutaa tokkoffaa kan kitaaba furaa afaan Oromoo namni barreessee Diktor Muhammad Rashaad Abdullee Abbaa Qubee Oromiyaati. Bara qubee tana barreeffamte 1965tti. Qubee gurguddoo haa barannu. A, Baa, Caa, Daa, Ee, Faa, Gaa, Haa, Ii, Caa, Kaa, Laa, Maa, Naa, Oo, Paa, Qaa, Raa, Saa, Taa, Uu, Vaa, Waa, Xaa, Yaa, Zaa. Qubee xixiqqoo haa barannu. A, Baa, Caa, Daa, Ee, Faa, Gaa, Haa, Ii, Caa, Kaa, Laa, Maa,
na, o, pa, qa, ra, sa, ta, u, va, wa, ta, ya, za. Qubee dachaa caa nya sha dha ba. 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 Dubbiftuu qubeenii gabaabdu'uu fi dheertuu e i o u a e i o u. Dubbiftuu qubeenii gabaabdu'uu fi dheertuu e i o u a e i o u. Qubee
afaan arabaa qofa غين عين ضاء ضاد ذال حاء ثاء صاد غراب عمل ضباب ضبع ذنب حساب ثواب صراط lakkoofsata haa barannu tokko lama sadii afur shan jaha torba saddeet sagal kudhan qubee dachaa caa namicha qubee dachaa nyaa nyaata qubee dachaa sha shankoora qubee dachaa dhaa dhagaa qubee dachaa baa kophee kabajamtoota daawwattoota hordoftoota deeggartoota beejii kiyya beejii biroomsa adda addaa kan irraa argattan beejii kana wanni fudhannu darsii lammaffaa kan kitaaba furaa afaan oromoo kutaa lammaffaa qubeellee jahan kana a ba ca da e fa yoo rabbi jee nu eegadhaa hin fagaatinaa haa wal jabeessinu haa walii barsiifnu haa walirraa barannu isinin jaa galatooma bilisummaa haa uummata oromootii
hordoftoota kabajamtoota beejii kiyya yuutuubii kiyya yookaan yuutuubii Diktor Muhammad Rashaad Abdullee Rabbii jannataa qananiisu hordoftan kutaa tokkoffaa kan kitaaba furaa afaan Oromoo asitti dhume hanga kutaa lammaffaan walitti deebinu nagayaan jiraadha waan feetan argadha. Khalid ilma Diktor Muhammad Rashaad Abdulleeti. yaa afaan oromoo wannin sidhaan madhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu